Hundi keessanuu nabiin irratti salawaata buusa. Ummanni danfe wal danfisiise. Danfe wal danfisiise. Ummanni wal dhukkisiise. Nabiin keenya Aishaa akkasi fuudhanii, Faaxumaa akkasi fuudhanii, dubartiin irraa jaalatamtuudha, dubartiin irraa abaaramtuudha, taakkanaati jedhanii taa'ee quba lafaan tumaa dhaqee achi ol ka'eetiin dawaa godha. Mee inuma ilaalame bakka sargi bakka bakka durriyyeen sarbaa qullaa fi harma qullaaf kaartoonii hudduu kaayatteetiin lafa canfartutti yemin dawaano. Dawaan kamaaliito. Rabbiin bakka geettanitti lallabaa jedhe. Rabbiin bakka geettanitti itti himaa jedhe. Nuti himuudha hadiisa erga dhaggeeffattee quraanni gasiseenee akka roobni tumutti qaama keessa gasiseenee ka'ee booda dawaadhaaf lafaa kaate. Dawaadhaaf lafaa ka'e. Achi keessa waa laallachuuf dhatte hin sobdi. Achi keessa waa laallachuudhaaf dhatte. Dabbaa kana akka ergituun hin jirtu jaartii isaanii kun abaayaa guddaa kana itti diranii harka kana gaanti itti kaachisanii gadi surree surree bal'aa itti kaayanii jaartii isaatti haa jiraniif akkasitti jiraatti. Gizee mana keessa ol deebi'ee waa laaluu hin qabu ala keessa oolaa dawaa himaa oolee gale hadiisa lallabaa oolaa gala. Gizee waa laalu hin jiru waa waxxarame waxxarame kana laaluu hin jiru. Galgalti ammoo isiin illee fuula gara goote eddiin illee fuula gara godhe gala. Gizee waa laalan hin jiru waa waxxarame kana achitti kan waxxarame kana laalan. Yoo hidhiin illee sochoone jechuudha garaan isaa keessi maashaallaa jedha onnee tanaan maashaallaa. Namni akka Hamzaa Haashim dabbaa jaallatu hin jiru. Na amana. Wanni akka sheekotaa ammallee dabbaa jaallatu hin jirtu. Duutee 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 dabbaa jaalatti. Waan jarri dabbaan jaalan isin fakkaata. Duutee biyyee nyaattee dabbaa jaalatti. Waa'ee amma dubartii tana jijjiiruu dubartii tana taan onnachuu maal jechuu afur fuudhuu kana bar. Waa'ee dubartii afur fuudhuu kana bara hadiisa dubartii afur fuudhuu kana gadi fageenyaan sitti himti bar. Haga soomaa salaata sitti hin himne waa'ee dubartii afur fuudhuu kana gadi qabdee sitti himti. Osoo tolte akka bishaanii gubbaan sinna quufee. Jaarsaa jaartii nikaa hin qabne irraa dhaqanii du'aayii godhanii waa nyaataa achi dhufanii dawaa si godhan. Jaarsaa jaartii nikaa hin qabne warra haraama mana keessa waliin jiraatu dhaqanii irraa sadaqaa nyaatanii dhufaniitiin dawaa si godhan sitti. Zinaan haraama jedhan. Ofii warruma zinaa walitti dalagurraa dhaqanii waa nyaatanii bara. Mee hin kijibee dubbii kana keessatti warri biyya arabaa jirtan. Nan kijibee. Hin kijibee. Maal dhiisan dee maal dhiisa? Jaartaa jaartii zinaa walitti daladdu. Warra nikaa waliin qabu waliin godhan dhaqanii irraa nyaataan jiranii dhaqanii irraa dhugaan jiranii nu waamanii maal goonanii sadaqaa jedhanii nu waamanii. Sadaqa jedhanii nu waamanii. Ofii akka zinaa walitti godhan ni beeka bara. Akka haraama walitti godhan ni beeka bara. Dhaqee irraa nyaata dhaqee irraa dhuga. Achi dhufee hayatiin zinaan haraama. Laa yajuuzu. Hadiisa aslii tokko kaminni sila asliin maal jedhe sila maal jedhe sila. Hadiisa aslii tokko kakkalee sadeen gadda himu tokko ishee gosa gittee taa'ee maal inni. Hadiisa lama beeka inni. Hadiisa aslii lama beeku keessa ka aslii lama beeku keessaa tokko maal inni. Tokko wala xifratan maali minal dullaa jedhe jedhe. Rabbiin dubartiidha dullaadha jedhe jedhe asliin. Rabbiin dubartii dullaadha. Hadiisa isaa keessaa tokko isaa. Tokko ammoo maal inni fadirallaahi maali jedhe sil. Barreessaa mee waan asliin jedhe san keessaa fadirallaahi maal jedhe sil. Jaarsaaf jaartii akkanaan taaftaaf wal godhan zinaa walitti dalagan bira teettee sila. Isaan lamaanitti dawaa goote dhiisa nikaa hidhadhaa haraama akkanatti hin taa'inaati jettee isaan gorsuu osoo qabdu dhufteetiin anaa sirraa fagoo jirutti zinaan haraama. Ta'e beluuti jedhee bar qubaan akeekee fahimaa bargisee karaa gubbaa arge ta'e beluuti bar ta mucaa kennaati bar ta'e beluuti. Hin jettan kan inshaallah. Kunoo dhufte takkallee kunoo jimmitti jette. Yoo rabbiin sodaatte uffata kan keessatti haradhuutii quraana rabbii qara'i. Guyyaan guyyaa du'aati jette. Reefu tana masgiida sheeka jalaa milittee dhuftee beeki. Dhufte takkallee. Reefu tana milittee dhufte sheeka jalaa. Yoo tana barmaadaamii waame jettee milittee dhufte. Guyyaa gabbartanii qoyyi isin. Isin guyyaa gabbartanii an rabbiin gabbaraa ji'an gabbaru rabbiin gabbara. Gin nan kabaja guyyaa jum'aatii fi ji'a ramadaanaa nan kabaja. Isin ni gabbartanii nama gaafa ramadaana gisee ati nashiidaa gadhe ramadaanni seenuudhaaf yoo jiini takkaa fi ati waa injiraa miti waa akkuma tasaa nashiidaa gisee gadhiiftee jette. Soddome welcome. Haadha Faatee. My name is Ramadan Haadha dhiyaachuu. Faatee sana mana goote har'a. My name is Jeannie Ramadan Askalau. Bara kumaan duwana jedhu. My name is Jeannie Ramadan as dhiyaachuu. Haay. I love you warroonni zuumii keessa jirtan. Warri garee zuumii keessa jirtan Salaamu warri waggaa alaikum. guutuu quraana irratti sa'aatii keessan fixan like godhame. I love you so much. Si ajaa'iba. I love you so much. Amma akkanumaan guyyaa takka takkatti waan asheedaa gadi hin dhiifne. Welcome to Muslim. Welcome. Rabbi si haa qajeelchu. Welcome to Muslim. Akkanumaan itti fuufi. Rabbi jedhiiti sirraa bareeda. Welcome. Ramadaana keessa silaa yoo dhiisse soddomee. Soddomee welcome soddomee. Isiin bar waan taatu dhabdee. Viidiyoo namaa hattee isitu postatata. Sagalee namaa irratti isitu viidiyoo waraaba. Natti himi suuraa hin possatti. Haadha fiddee possatti. Abbaa fiddee possatti. Uf possatti. Isii malee namni biraa hin laalu. Deemtee kushiinaa dhattee buna dhaabdee shaaworii galtee dhidhiqattee mana xaraddee gizee dhuftu viidiyoo isii namni biroo hin laalle ofumaa laaltee baati. Ammallee deemtee ollaa taasisaa dhattee yoo sargiin jiraate sargii ooltee galgalallee gizee galtu isiidhaa fi ilma isii malee yookaan ammoo abbaa manaa isii malee namni biroo hin laalle. Namni biroo hin laalle. Gabaa dhattee supparmaarketa dhattee meeshaa waa hunda kolkolee hundallee gizee guurtee dhuftu viidiyoo isii kana namni biraa hin laalle ammallee isimatu laala.